Jawaar wantoota amma ka'aa turan irratti yaada kennitu yoo jiraate osoo Abduu Seefaatti hin dabarre. Ayyee gabaabseetuma tokko waan kaabireefu kaasee waan bareeda. Cheensarratti maal isin jee sababoota waan kana fidan keessaa tokko machii sooshaal miidiyaa. Sooshaal miidiyaan kun akka diragaati beeki. Itti guddanne paaltoo irraa kaafnee ni beeknan. Yoo if eeguu baatte yoo if hubachuu self awareness qabaachuu baannaan rakkoodha sirratti uuma. Ijoolleen badii balleessitee feemas ta'aa daballaan ijoolleen sunis badii itti fufti kabiraati isaa irraa laala. Nama ganda nama arrabsu nama ajjeesu miti dhagayaa jiran. Namni harkaan walitti dabru dura arrabaan walitti dabra. Akkasii miti. Amma dura waa'ee mootummaa waggaa sooyinu define, defame, destroy jenne. The D's. Gosa takka naannoo takka fokkisanii xiqqeessanii arrabsanii akka diinaatti beeki viidiyoo hedduun argee akka fakkeenya isin dhiyeessuu hin danda'a garuu uummas biratti godhuun barbaadu malee saayinsii isa duuba jirullee isin ibsuu hin danda'a. Akkamitti akka dubbiin ablee fi uleedhaan walitti mukaa wal ce'uu dura arrabarraa eegalte jechuudha. Warri hamaan warri caakka keessa wal jeesuuni daar the end product warra macarrashaa irratti argamu fudhatu. Dubbiin hamtuun arrabarra jirti. Kanaaf ijoolleen TikTok keessatti beekamtii qabdan asirratti hirmaannaa qabdan hojiin teessanii asirra taate nama ganda namaa qe'ee namaa amantii namaa arrabsu irra hin dabrinaaf. Waslaattaan sooshalii yoo outcast goone xiqqeessine ifirraa dhiibne malee baalageedha. Ama maruu beektanii ama itti baran nama safuu cabse fakkeenyaaf nama haadha namaa haleele ajjeese nama saadaltii ajjeese nama midhaan lafaa ol biqilu jiru cire ama itti baraniiti amaan kalloo namaa ni ajaa'a. Gosaa fi ganda keessaa baasanii biyyaa baasan. Ijoollee waan akkanaa gootu tana deebitee fiddanii laal wanni manguddummaa kunis rakkoon isaa asirratti. Kuni waan akkasitti laaftuutti dhumuu miti. Warra akkanaa kan ol hin deebisina maaliif nama kalee nama arrabsee nama xiqqeessee yoo deebitanii ol baaftan inni sirraan baratu irraa nafu warri biraatis akka isaatti feemasii ta'a hedduu waan nama kaabjee kan nama hedduu irraa hin kalee dheengadda dhagaye. Abaluu akkas godheeti feemas ta'eetis akkas godhi. Foolooyin isaa 200 gahe 300 gahe. Kana hedduu irraa feeguun barbaachisaadha. Wanti kun waa'ee Walloo, waa'ee Arsii, waa'ee Shawaa, waa'ee maaliitii miti dhiiroo. Kuni namoota baalagee fi namoota ergama qabutu waan kana godhaa jira. Nama Oromoo tana kutaa kutaatti adda qoqqoodee cicciruu barbaadutu kana godhutti jira. Akka Walloottis akka Arsiittis akka maaliittis itti gaafatamummaan fudhatina annaa isin gorsa. Baalageedhaaf itti gaafatamummaan fudhatina. Baalageen qe'ee hunda jirti. Namni jallataaf baalageen hanga feeta yoo gorsa fudhatu. Namni ergama diinaa qabu. Namni ergama uummata diiguudhaa qabu. Hamma feeta yoo gorsitan. Bar ijoollee kana keessa bar warra aayyoon isaa itti bilbiltee yaa gudeeti yaa rabbii jii waan kana jettee dadhabde nama meeqa jira. Naa bilbilee kanatti himu jiran. Kanaaf akka wanniititti ni fudhannan jeena. Akka wanniititti firraa saaxilla jaa. Akka Arsiititti baalagee Arsii firraa saaxilla. Akka Wallootitti baalagee Walloo firraa saaxilla. Akka Jimmaatitti baalagee gandee Jimmaaf keessaa baafna. Ambar akkaan hidhaa baheen isitti hime. Baalagee ganda keessanii gandee ganda keessanii isintu firraa baasuu qaba. Namni tokko maqaa Islaamaa qabatee kiristaana gaafa arrabse muslimni hunda dura muslimaa duuleef keessaa baasuu qaba. Namni tokko kiristaana keessa taa'ee yoo waaqeffataa tokkaa'uu muslima tuqe warra kiristaana santuuf keessaa baasuu qaba. Akkasuma akkasii miti. Abaluuf itti gaafatamummaa fudhadha. Itti gaafatamummaan isirraa eegu ijoollee hundarraa eegu nama ganda keessanii nama qe'ee ganda hoggaan jiru biyyatti qofa osoo hin ta'in nama ganda keessan riyaad galu yoo kawaalle balleessu taate saaxilaaf irra. Intiisinaa kun nama biyya keenyaati wanni akkasiin jiru balaa isinitti fida kuni. Sitti immoo ijoolleen akkanatti dhiiga nama ganna ittuuni qeetti yoo deebitee nabsa gadaayii taati. Deebitee aayyoo fi jeefti. Ollaadha jeefti. Suma ijoolleen nama huutee nama tumaa mallaqa faljiftuun biyyatti yoo si hooggate kanuma gooti.
kanuman jaa gaggabaabsee Waan deegaa ati operation biyyatti qabna. waan galte jettee fi amma jawwee namoota ati poosti goote kanneen keessa warra Su'uudi irraa qabamee biyya galu jira, simatamu jira, hoolaan re'een sangaan itti qalamu jira, bashannanu jira. Waan kana eega biyya namaatitti seera hin qabaanne silaa Itoophiyaatti illee matoo hayaanuu imma miskiina yuutuma waan bareeda dalagan jecha maaliif biyyatti seera jiran oolle Itoophiyaa seerri hin jiru. Warri seerra jalan oollees ni jira dhugaadha. Garuu bar maafiyaan gurguddaan akka eebbisaa galaayitu bikkatti dhokatu dhabee jira. The wheel of justice is slow, but it moves forward. Maali gomman haqa suuta socho'a. Garuu numa dhaqa. Gaafa bulguu eebbisaa galaayee faajaan ka burraayu nama keenya dhumaa fixaa sana turan san hoggaa saaxillu maaraga dabalanii fi makiinaa jijjiiraniif. Namichi hin dhiifne deemeeti guyyaa adii nama ajjeesee makiinaa keessa kaayatee farshoo dhugaa ture. Haqa namaati. Hidhaniitiin bishaanitti darban. Gurbaa hidhanii bishaanitti darban san jechuudha. Amma bikka seenuu dhabee barbaadamaa jira ni hidhama. Dho'isamuu hin danda'u. Jootaas deeman kana keessa ministeerotaatu hidhamuu deema. Komishinerotaatu hidhamuu deema. Amala mootummaa siimuu amala mootummaa ta'anii sirriitti hin dheeressu. Mootummaa fi booyiraan jaldeessaa saadaa jaldeessaa jedhamuun guddaa hundi jiraami. Takka amalli isaanii. Gaafa qeerransi dhufe dura ni iyya. Booyiraan jaldeessaa ni iyya. Itti aanseeti damee mukaa mureetii ofirraa ari'uudhaaf darba gamaa gamana sodaachisuudhaaf. Gaafa qeerransitti ol siqe dura ilmoo xixiqqoo fuudhee gad darba. Itti aanee jaartii fi darbatti. Itti aanee ni albaa gaafa kan nyaatamaa jechuudha. Zini galee mootummaa namni mootummaa abdatee lubbuu xiyyaan isin qabsiisa. Each and every one of you warri kiriminaala kan hojjettan biyya keessaa biyya alaatitti akka amma duraatti afooyinaa illaahin waliin dabarru. You will face justice. Kan waan mana hidhaa amal lama taa'eetiin itti qophaa'e. Keenyaa amas sadi taa'eetiin itti qophaa'e. Biloolaan keessaa yaasuu jira siistama san taphni akkasiin jiru. Mee ati dhiiraa Jarmanii taa'iitiin ilmaan Oromoo wal ficcisiisi ajjeechisi. Mee ati dhiiraa Jarmanii fi Ameerikaa mi Maarsi irra taa'ii Itoophiyaatti gadi nagaan jiraatta. Ana abbaan keenya dhalchine gaafas ni ilaalta. You will see. Abiyyuu maatu si nyaata harka biraatiin osoo hin ta'in harkuma abiyyiin si garasiisan. At the end of the day, the power aangoo sana qabannee hin beeknu akka Oromootti. Power is about self-preservation. Miskiina kuuliidhaan biyya alaa jiraatu kana dhiisiitti ministeera fuudheesti hidhasii darba gaafa itti hammaatte if baraaruudhaaf sirnaatu akkas dalaga. Sirni wayyaanii akkam ta'e yaadattani Muktaar Gadiirfaa Asteerfaa qaaqaa godhee buusee bara jalarraa dabalee yaadattani Muktaar jira saawudii isin bira warra uummata akka nu godhan jechaa turani. Hoggaa fincilli uummata qabsoon uummata hoggaa itti hammaatu kaadiree gatiitirra haaromsa xilqi gimgamaa xilqi taaddisa osoo jaan osoo xallaqan duubarra Hayilamaaraan fuudhanii hukannan akkam akkasii yoo seenaa yer amma 8 dura. So kana beekaatii warri yakka kan hojjettan kana beekaa akka feete biyyatti yoo galte arra dhaqee re'ee qaluu fi danda'an. Boru re'ee ittisa wajjin isa hidhuu ta'anii isin jechuun barbaada. Deeqaa kurkureeshaan itti dabalannee hafinnu. Okay. Galatooma ulfaadhu obbo Jawaar. Abduu Seye carraan keeti doktora. Gaggabaabsaa sa'aatillee deemee nama guddaa dadhabsiiftee gaggabaabsaa yaada kenna. Galatoomaa dhugaa dubbachuuf wanta kana irratti xiyyeeffatanii dhuftanii addii kana yeroo keessan kennitanii irraa dubbachuudhaaf wanti kun jalqabuun waan yeroo dhiyootii miti turee jira. Jalqaba gaafa awwala jalqabu suuraa gootota ganda tokko gadi garagalchuurraa jalqabe. Gaafa sana callisameetuma jaarsummaadhaan miidiyaa kanarratti namoonni gurguddaan illee dhufanii irraa dubbatanii hundinuu suuraa ganda qabatee ganda nama biraa qabatee gabba'uu jalqabe jechuudha.
Kun namni keenya immoo akka waan maraate iddee wanti baalageen hojjetamu iddee namni xiqqeeffamu iddoon hayyuun xiqqeeffamutti baay'atee waan laaluuf faashinii ta'aa dhufe hundi namaayyuu suuraa namaa qabatee gabba'uu jalqabee ganda namaa xiqqeessuu jalqabee giiftaroonni tokko tokkos immoo jara ta'anii sappoortii godhu jechuudha. Namni hundinuu ebeluu sappoortii na godha yoo nama arrabse guyyaa lama booda jaarsummaadhaan xumurama waan ta'eef homaa wanti seeratti na dhiyeessus hin jiru namni na gaafatu hin jiru waan jedhuuf normaal ta'aa dhufe arrabni hayyoota xiqqeessuun ganda namaa xiqqeessuun. Lammaffaa irratti furmaanni hin argamu hin dubbatama guyyaa lama booda ni irraanfatama ture. Ittaaneetiyyuu namoonni waan kana gadi fageenyaan dubbii babal'isanu akkuma mammitu feesbuukii kanarratti raayyaa miidiyaa jedhamu suuraa ganda nama tokko keewwatanii koomintii jala warri deemanii waa barreessanu maqaa jimmaa barreeffachuudhaan eenyuun akka ta'e kan hin beekamne dhaqeetiyyuu nuti isinii wajjin hin jirra ijoollee walloo nuti arsii fixuu qabna nuti isinii wajjin jirra ijoolleen akkanaa jechuudhaan dubbii kana babal'isa namni warri boddaa keessa taa'u kana dubbii kana surbatiin wama yookiin arsiin naqee ganda kana arrabsaa jiru fakkeessuun koomintii sanarraa ka'uudhaan miskiina ganda keessa deemanii fidanii asirratti qaluun amma akka hoolaatti ciibsanii wal qanuun normaal ta'e maali miidiyaa kanarratti namni keenya wama hunda normaal godha guyyaa lama qofarraa dubbata hin dhiisa jaarsummaadha tokkoffaa wanti dubbii kana babal'ise miidiyaa kanarra namoota dhufa waa tokko balleeffama jaarsummaan dubbatamu kottaa walitti araarsinaa jedha hundinuu sababa sanaan dhufee gaafa namni baay'ate asirratti isa dhaggeeffatu beekamtii horataa dhufee dhiifama gaafata guyyaa lama booda gaafa feemasa ta'e jaarsummaan tokkoffaan dubbii kana babal'isu namni walitti qabee baay'atee jaarsummaa dubbatee baalagee nama arrabsaa oolu dhiifama godhaa fi guyyaa lama booda inni nama gaarii ta'e asabaa jechuudha erga fammasee dubbii isaa waan barbaade ganda namaa xiqqeessee miskiin akka barbaade dararee ka'e guyyaa lama wanti furmaanni maalidha wanti nuti dubbachuu qabnu rakkoo qofa dubbataa oollee akka maal goona ebeluu wal ajjeese caal akkuma amma jala qabame karaa furmaataatti wal kennu namoonni baay'een maqaa xiiqeffataa maaloo jedhu piroofaayilii isaanii mul'atan ofii isaanii itti muddi jedhu gastiira ta'anii ati miskiinni qophaa kan ka'e asirra dhaabbattee isa gastiira taa'e itti muddi kana ilaalteetiyyuu miskiina gorraata gaafa rakkoo dabarseetuma si kenna jechuudha. Ati inni gorra itti muddi goota koomintiidhaan isa ta'utti si jajjabeessu kun gaafa gorra ga'ee ati irra ciibsatee gorraate kan harkaan ajjeese sana dabarsee kennaa jira. Sababa warri koomintii sababa namoonni baay'atanii itti muddi maaloo kosiin jedhanu miskiina ciibsitee gorraatee balaadhaaf of hin saaxilinni isiniin jedha. Diyaasa boraa warri guruupii keessatti dudubbanna ixanii hin mul'annu ittanii asirratti nama gaarii of fakkeessaa keessaan karaa waasaappiitiin karaa adda addaatiin ummata jajjabeessitanii akka ijoolleen miskiinni homaa hin beekne bosona keessatti wal fixxu godhaa jirtan otoo dhaabbattanii hin jedhaa. Kanarratti Jawaar guyyaa lama qofa dubbatee akka inni hin dhiifne dhaamsa koo dabarsaaf. Wanti kun haga inni furmaata argatutti ijoolleen wal fixaa jirti. Namni amma suudii deemuu sodaataa jira jechuudha. Miskiinni biyyaa jireenyi itti hammaatee sababa siyaasaatiin sababa rakkoo adda addaatiin biyyaa bahu bakka deemu sodaataa jira. Ergasii suudii dhaqeen dalagadhee ilma koo guddifadheedha. Amma yoo naqe nan qalama waan jedhu otuu rakkoo meeqa isa jiru wanta kana sodaadhaaf jecha biyya keessa taa'ee du'aa jira kaan immoo sodaa biyyaa bahuu sodaadhaaf waa meeqa ta'aa jira lammaffaa ammas geema beellamaa qabachuudhaaf jecha geema beellamaa ka jedhamu jira yoo nama arrabsite feemasa taata namoonni baay'een ganda namaa xiqqeessuudhaan fakkeenyaaf yoo jimma ta'e ganda nama tokko yoo xiqqeesse akka jimmina bira dhaabbatu ati goota keenya namni ganda namaa xiqqeessu tokko gootaa miti ganda namaa gaafa xiqqeessitu goota jedhamtee faarfamu hanga dhiiftutti. Fakkeenyaaf maqaa arsii qabattee dhaqxee ganda biraa yoo xiqqeessite namni baay'ate itti buddi goota kenna maaloodha yoo siin jedhu sana booda guyyaa lama booda geema beellamaa qabatta ummanni diyaasporaa kun jala taa'eetiyyuu leenca akka intiniitti olitti roobsa hundinuu wal irratti ilaalee anis ganda namaa xiqqeesseetan geema beellamaa qabadha biizinasa godhate jechuudha lubbuu ilmaan miskiinaa homaan beekne kan amma ajjeefamaa jiru Galatoomaa ulfaadha doktor isin yoo nama wajjii waggaa torban ir'ina yerootti fi addaan isin kunne akkanutti dhaarre abdii qabnaa bu'ee carraan keetii gabaabsi akka abduusee kana meeshaa chaayinatti saniif dhiyeessan carraan keetii. Ayyee hundi keessanuu ulfaadhaa galatoomaa abbaa Gerroo Jawaaliin jalqabee warri ajantaa kanarratti dubbachaa jirtanii. Walumaa galatti yeroonis gabaabaadha akka kiyyaatitti dhaamsa bifa gabaabinaatiin Oromoon gandaas gosaas kutaas godinaas arraan horanne duriis numa qaba. Itti wal beekuuf garaagarummaan keenya nu miidheessuu fi malee gargar nu fageessuu fi miti.
Akka lammaffaatitti Oromoon kumaatamaan kitilaan wareegamee du'ee qabsaa'ee dhumee jira. Garuu seenaa qabsoo Oromoo keessatti durirraa kaasee hanga har'aatitti lubbuu Oromoo takka ta gosaa jettee gandaa jettee baate yoo jiraatte naaf ta'a hin jirtu. Lubbuun Oromoota baate hundi Oromoo fi Oromiyaaf baate. Lammaffaa namni keenya gaafa biyyaa baqatee biyya ormaa dhaqu waan Oromiyaarraa wajji dhufee waan Oromoo wajji tahee qofaaf walitti dhiyaatee osoo ganda amantii gosa waliin gaafatin wajjiin ka jiraatu beena. Warri baqatee biyya alaa jirus jechuudha. Garuu dhukkubni amma dhufe kuni dhukkubni gaafa si qabu gosa lama. Tokko osuma si dhukkubuu dandeessee baadhattee deemtaan. Tokkommoo yoo yeroo wallaanamtee dawaasaan fudhanne si halaakee si dhabamsiisa. Dhukkubni gandummaa gosummaa uummata keenya jalqabe kuni dhukkuba uummanni keenya baadhatee wajjin jiraachuu danda'u osoo hin taane dhukkuba uummata keenya dhabamsiisudha akka sabaatitti. Kanaaf hayyoonni beeytoonni qaamni siyaasaa fadhayyuu haa ta'u beekaa hanga wallaalaatitti dhimma kana dura dhaabbatee yoo balaaleeffatee wanni kun akka asirratti raawwatu hin goone hammeenyi waan kanarraa dhufu sadarkaa biyya teenyaa fi uummata keenya cabsuurra akka gahu namni qalbiidhaan waa laalu ni hubata. Kanaaf ijoolleen teenya keessattuu warri suudii jiran yeroo isaan hidhamanii dararaman namni keenya bakka adda addaatii osoo amantii gosa ganda kamiin jedhin akka isaan tahan miikaa uffatee daabboo goggoytuu isaan nyaatan nyaatee sagalee taa'aafii ture har'a isaan boqonnaa harkannaan deebi'anii gaafa gandaan wal fixan salphinni hanganaa waliin jiru. Dhaloonni kun dhaloota du'aa jiraa keessaa bahe ka ja'an tokko. Du'aa jiraa keessaa bahe jechuun abbootiin keenya warri nu hore uummata jijjiraa biyyaaf jiraachuu sabaaf jiraachuu nu barsiise malee uummata gandaa fi gosummaa nu barsiisee miti. Dhaloonni kun ammoo dhaloota du'aa jiraa keessaa bahe jechuu ni dandeenya. Furmaanni isaa akka yaada kiyyaatti qaamni mootummaa miti mootummaa beekaa wallaalaa bakka fadhe haa jiraatu. Hanga sheekootii fi qeensiititti dhimma kana gamtaadhaan bahanii dura dhaabbatanii nama gosummaadhaan deemu akka waan raqaatitti hanga laalanii jibbaniititti wanni kun hin dhaabbatu waliin taanee waan kanarratti akka hojjannu isinitti dhaammachuu barbaada. Carraa naa kennitaniif ulfaadhaa galatoomaa ijarraa naan bisa. Galatoomaa ulfaadhaa namoonni as jala jirtan hundumti keessanuyyuu maanacha follow godhaanii kompilinki godhaa membarii ta'a akka baariyaaliin ol ba'u manni mana abbaa Oromooti mana nama sagalee hin qabneeti hundi keessan warri follow irraa hin qabne follow tolfachaa dhaamsa kenna follow tolchaa membarii ta'a kompilinki godhaa sheerii godhaa namoonni carraa argattan immoo namni akka keessanii baay'ee waan jiruuf anallee ija namaa keessa nan buusina daqiiqaa lama qofa xaq waan garaa isin qabe yoo yaada qabaattanillee lama yoo gaafii qabaattanillee lama jechuudha. Abbaan qeerroolleen kunoo fardillee kunooti jechuudha. Kanaaf gizee gaafii gaafattan gaafii gaggabaabsaa gaafadha yaadallee gabaabsaa daqiiqaa lamarran dabarsini caalaa kiyyaa sirkii kee barbaadaa ture artist illee nu keessa jira baga nagaan dhufte itti aansa dhiifama. Caalaa Useen waan turee fi dhalataa walootni fakkaate sirkii kennamina kenne si barbaadaa ture. Baga nagaan dhufte daqiiqaa lama qabdaa dubbadhu Caalaa. Yoo yaada qabaattes yoo gaafii qabaattes. Caalaa Useen. Caalaa miyuutira jirta hoo jiraata sirkii bira. Ayyee. Carraan hojjaatiif barsi qamallee jira shabakaa dadhabaadha. Ayyee. Feesal. Nagaa jirtu akkam nagaa fayyaadha. Warri manarraa follow qabne follow godhaa kompilinki sheer godhaa waliif daddabarsaa. Galatooma warri membarii ta'aa jirtan mana jajjabeessaa jirtan kompilinkiin keessanii fi membarii riipostiin keessan akka nama mana ijaaratee dallaa dhagaan itti ijaarutti tiktookii jabeessa waan ta'eef hundi keessan kompilinki akka gootan abdii qabna membarillee ta'aa jirtanii thank you dubbadhu Feesalii. Asli hundi keessan baga jiraattanii jawweenis baga jiraatte xiqqoo maal akka ta'e beektanii hawaasni keenya akkuma hawaasatti siyaasaa fi hawaasummaa waddaan waan baaftee natti hin fakkaatu. Duratti jawweenni beekaa hawaasni keenya gaafa Oromummaa san hin barin akka Harargeetti naaf ati Islaamaa fi Amaara waliin jechaa ture.
ammallee akkasitti hawaasummaa fi siyaasaa namni keenya addaan hin barre. Dhimma amma deemaa jiru kun dhugaa rabbii waan saba kana xiqqeessu. Siyaasa abbaa fedhee hordofaa bakka feetan tahaa akka hawaasatti salphina guddaa keessa waan nu galcheedha. Kanaatu amma anillee akkaan dubbadhuu fi akkaan bakka kanallee dhufnu taasise. Maaliif addunyaa kanarratti namni badaa taayirant namni kiruul namni gara jabeessi tokko Hitleeri. Warra Juush kana namoonni waa hedduu dubbistan na caalaa gaa jawween jira isaa beekaa hin jiru. Garuu waan har'aan tana ijoolleen keenya walirra godhan eenyu lafa kanarra walitti hin goone. Xiqqoo amma sooshaal miidiyaarra waan jirruuf waan godhame sanarra deebi'ellee dubbachuufillee qaamaan na haduuta waan ta'eef 24 hours sa'aatii 24 taa'ee boo'aa jiru waan ta'eef kun siyaasaa miti obboleeyyan keenya. Paartii feetan keessaa jiraadhaa, biyya alaa jiraadhaa, biyya keessa jiraadhaa kun siyaasaa miti. Kun eenyummaa saba kanaati. Safuu saba kanaati. Asuma waan tokko isinitti hima. Tokko dhaabbilee gurguddaa bara durii anis nama durii waan ta'eef Macaaf Tuulamaa fi Afran Qalloo jira. Bara durii san xiqqoo Oromoo wanni jedhamu kun hin turre hin jiru fudhatama illee qabu jiraatellee. Garuu maaltu ta'e Afran Qalloo jedhamee ijaarame Macaaf Tuulamaa jedhamee ijaarame. Wanni ijaarame kun ijaarame kana keessatti garuu lammiilee Oromoo hunda Oromiyaa guuturraa keessatti hirmaachaa turan. Kana jechuun maali? Abbootiin keenya sun waan guddaa tokko hojjetan. If dhoysanii waan guddaa nu dhiisan. Garuu har'a nuti gaddeebineetu waan addunyaa kanarratti Hitleerfaan hin hojjetin dhalli Oromoo walirratti hojjeta. It is not politics. Kun siyaasaa miti. Hin sodaatina siyaasaa miti kuni. Finfinnee keessaan jira. Kun siyaasaa miti. Kun dhimma hawaasummaati. Dhimmi kun Jawaar maqaa balleessa, Abiyyi maqaa balleessa, Marroo maqaa balleessa, hogganoota siyaasaa Oromoo guutuu maqaa balleessa. Gocha godhame irra deebinee waan haasa'uu hin barbaanneef. Gara biraatiin wanni reeffa Macaaf Tuulamaa fi Afran Qalloo kaasee maaliif akka ta'e beektanii? Dhaabbanni sun waan hojjetee jira akka Oromootti waan gurguddaa hojjetan. Garuu achi gad deebinee dhaabbilee kana keessaafuu amma gosatti gaafa galche Afran Qalloo jettee ilmaan Afran Qalloo beekaman. Anaatitti Afran Qalloo abbaan kiyyiituudha. Lachuun haa tokko. Garuu gosaan gaafa ol qoodan sensitiif. Sirbiin an beeku sirba Harargeeti. Raganniin an beeku ragada Harargeeti. Ka Oromoo guutuu caalaa. Aadaan itti dhiyaadhee beeku isiisani. Gaafa namni immoo magaalaan itti dhaladde baddee isaa gaafa yaamu. Gaafa gosa ituu yaamu yookaan gosa adii ala yaamu seensa miira keessa nama galcha. Amantii keessa gaafa yaamamu akkasitti miira nama galcha. Warri immoo waan kanaan fayyadamaa jiran jira. Dhuguma rabbi isa waltaa dubbannu. Investor ta'e mee sirbootuma artistoonni amma baasaa jiran laala waan biraa dhiisaa. Maqaa gosaa bira darbanii maqaa gosaa bira darbaniiti maqaa nama dhuunfaa doolaaraan yaamaa jiran. Kuni kaffaltii waan saniiti. Ana kana galutti dhalli Oromoo har'aan tan gammoojjii san keessatti jireenyaan haadhatii yaa dabarsa abbaa kootiif dabarsa jee salphina ifi du'eet salphina hammana hin jaamne saba kanarratti dhufaa jira. Har'a warri silaa nuti diina jennuun nurraa kitaaba guddaa barreessaa jiran. Dhuguma rabbi kitaaba guddaa. Reeftan jawween isa kaasatti ture. Kitaaba guddaa nurraa barreessaa jiran. Duruu wal bulchuu hin danda'anii biyya bulchuu hin danda'anii nuun jaamaa ture. Har'a garuu waan addunyaa kanarratti hin godhamini godhamaa jira. Asuma waliin dhaammachuu barbaadu. Yakkamaadha. Yakkama mootummaa Itoophiyaas ta'e mootummaa Suudii ta'e mootummaan biraa Interpoolis ta'e uummata kana sassaabee yakka isaaniitti wajjin seera dhiyaachuu qaban. Haati daa'ima isii dhabde gammoojjii keessatti kuni
Siyaasa jinni arsii fi wallo iddoo waan nama qaanyeessu. Wanta seenaa tokko isinitti maasu. Dhumaan tana kaaba maali walloo keessatti lola hamaa tokko taasifame. Madoon walloo irraa Finfinnee galuu hin dandeenye. Ummata yeroo walitti wallolaa ture. Gara biraatiin Adaamaa dhufe. Joollee yeroo dhugaa Rabbi warra akka Abdii Ismaa'il fa'a. Dhugaa Rabbi birri joollee Arsiiti. Mahammad Said mucaa wallooti. Isaaf joollee hojii ta'anii hospitaala joolleen sun itti ciifte. Namni tokko osoo biraan dhabamin adda dureedhaan joollee Arsiiti. Waan kana godhe. Joolleen Oromoo achi keessa hundinuu ni jiran kanaaf kun siyaasaa mitiiti dhiisa. Seera dhiyaachuu qaban. Galatooma ulfaadha hir'ina yeroo waan qabnuuf warrillee waan dalagaa biraa dalagaa hedduu qabuuf please namoonni carraa argattan sa'aatii isinii kenname gaditti yoo gabaafitan natti tola. Dhugaadha miirri kun miira namummaati humaanitiidha. Namatti dhagayama waan guyyaa guutuu yoo haasaan fixuu hin dandeenye. Because wanti kun dhimma namummaati dhimma lubbuu miskiinaa oolchuti. Namni lubbuu tokko dhaa oolchi akka waan lubbuu guutuu addunyaa kana jiran guutuu oolchitii jetti amantilleen dhugaadha. Naaf galaa namni carraa hin argatin carraa isinii kenna daqiiqaa lama qofa osoo muqiima jiddaa kanaa kenne natti tola garuu fuula haarawaa anaa fi dhiifama meeshaan chaayinaa forjiidha. Daqiiqaa lama karra Yuusuf kenneera. Daqiiqaa lamaan sanuu tokkofaaf yoo goote natti tola. Duraan dursee hundi keessanuu baga jiraatanii Jawaaroo baga jiraatte baga deebinee wal agarre. Wanti dubbatamu qabu hundi dubbatame wanti takkitti jechuu barbaadu. Wanti kun ammallee namoonni hedduun akka wanti waldhabbiin ijoollee tan akka waan siyaasa hin ta'initti warra haasa'uu barbaadu jira. Waan kana siyaasatu keessa jira namaaf hin galle malee. Atillee odeessa na caalaa qabda jeta yaada anillee ragaalee waan an qabu nan qaba. Ijoollee parpazilii kutaa hundumarraa jechuun karaa imbaasitiin achitti ergamanii waan re'eetti suudhaa kan fakkaatanii wanta kana babal'isaadhaa jirantu jira. Kuni parpazilii akka attenshiniin Oromoodhaa gara tokko hin deebine Oromoo hedduutti wanti jechuudhaan umrii dheereffatuudhaaf jecha wanta sirnichi nurratti uumaa jiru. Kana jalatti warri dagalee ta'e immoo warrumti afooshaa ka biyya san keessa jirulleen hedduun akka harka keessaa qabanii sana si caalaa waan an jiru qabu. Ammoo wanti kun akkuma reefuu tana isinuu kaaftanii waan Oromoo hunda laallatu yeroo immoo rakkoon akkana uumamtee gartee asirratti namni fidee ati koomentiillee itti kennatuudha deemtu dubbiin tun sin laallattu keessan galinii siin jedhan jechuun warrumti badii tana akka Oromootti hojjetaadha jiru sun qoftu akka waan gartee dhimmi sun bittaa fi gurgurtaa dhuunfaa isaanii godhaniiti sin laallatuuti keessan galiin jedhaniiti nama dhoorkan wanti sun immoo ammumarraa jalqabee yoo hiddi isaan cinne akkuma Oromoo guututtu xiqqeenya guddaadha waan ta'eef waan kanas akkasitti uummanni ka hubatu barbaadeeti jechuun harka siyaasa guddaa keessa jira. Kajuun qaba ulfaadha xumure. Galatooma ulfaadha. Caala fi mu'aazii osoo kenne natti tola garuu namoota amma biyya sanitti rakkoo uuman qaaman waan achi jiruuf ammallee waan waraqaa seeraa qabuuf asumaan qeerroo baga nagayaan dhufte waan kanarratti yaadallee maal qabdaa daqiiqaa takka daqiiqaa lammataa mootu ijoollee akka dalagan kana maaliif mootummaa dabarsitee hin kenne dabarsitanii hin kennine isin muqiimonni warri waraqaa biyyatanii qabdan kabirrii erguu isinii jechuun si jechuu kiyyaa miti warra waraqaa qabu kabirrii erguu ka mana kireessu warra waraqaa qabu ka ijaazaa dubartii dhaqee mana madaamii fiduuf warra waraqaa qabu ka dalagaa geessu isinii maaltu waggoota 4-5 darban kana haga namni akkatti wal fixu isin cadhisiisee dubbadhu siifi warroota akka keetti jechuu kiyya. Tole bareeda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم نجرتو جوي بقى ولا جري سماني يعني أما دي ماجرو نتأكد واسا تستي كوميونيتي إيجابية كانت تسأكد والدالي جارمني كان نجس جروتي وان قطوك أم وان دندين نقول أجرا قول وفتفتيمنا
odeeffannoo gahaa ragaa qabatamaa bakkee isaan jiran maal jiraannaan kallattiidhaan akka seeratti dhiyaatan gochuuf yeroo hunda haal duree tokko malee akka kiyyatti waan gochuu danda'u kamiyyuu godhaa jira ammas ni godha. Odeeffannoo namoota sanii qofa funaanuun nu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf namoonni akkanaa yoomiyyuu maqaa biyyaallee maqaa namaallee hawaasummaa waliillee akka namni waliin hin jiraanne wal tuffachuu wal jibbisiisuu keessadha kan sadarkaan ga'ee jiru. Keessattuu namoonni barbaadamu namoota ummata kana wajjin communicate kabirrii erguufis ta'e kallattii garaagaraatiin isaan wajjin wal qunnamu kallattiidhaan argachuu barbaachisa. Keessattuu namni seera qabu namni isaan wajjin waan akkanaa godhu eeruu godha ragaa isaa wajjin. Kun obbo Jawaarillee jiranii nullee asiin imbaasii Itoophiyaatti dhiyeessinee akka imbaasiin Itoophiyaallee waan kana jala buutee hordoftu odeeffannoo qabnu ni geessinaa fi waan godhamuu qabu namoota akkanaa maqaa biyyaallee maqaa ummataallee jibbisiisanii fokkisaa jiran kana hundi keenya kallattii dandeenyuun gahee bahuu qabnu irratti baana. Akka keenyatti nuti waan gochuu dandeenyu callisaan jiru irratti deddeemaa jira. Isinillee odeeffannoo qabdan namoonni amma jirtan hunduu odeeffannoo ragaa qabatamaa wajjin nutti ergaa nullee kallattii warra biyya kanatti ummata mootummaa bakka bu'ee as jirutti illee kennaa deemnaa jechuu barbaade. Kanatti aansee obbo Jawweedhaan nama ummata yeroo hedduu quuqamus hojjetus bareechinee beekna. Waan kana jala bu'ii hordofi mootummaa as jirtu olitti jala buutii ati hordofte wanni kun bakka ga'uu danda'a waan ta'eef waan gochuu dandeenyu waan sitti barbaachisoo taate nulsi duuba jirra. Waan godhamuu qabu jala akka buutee ati wanni abdiin qabaa itti jabaadhaa jechuu barbaada. Galatooma. Galatoomi ulfaadhu Jawaar walirratti yaada dhumaa kennatta wanni an sirriitti si yaadachiisuu barbaadu waan kana eega qabde an Suudii Itoophiyaa caalaa beeka biyya kana caalaa beeka waan irratti si achirra dhaabattee kennitu akka dhiyoo kana alamuu simee jedhetanii qurxummii balleessuuf bishaan maal goysuudha jedheemi bosonee tanniin balleessuuf Jawaar muqiima gurra qabuu qabda. Motorri warra waraqaan qabne biyya sanii warra waraqaa qabu. Eeyyama isaaniitiin ala birrii takka biyya ergachuu hin danda'an Jawaar. Haadha ofii gargaaruu hin danda'an. Nama saamuu miti. Birrii nama saaman kana ka biyyatti ergan warra waraqaa qaburraan. Dubartii takka janajjananii fidatu ka fiduuf muqiima. Warra waraqaa qabu jechuun muqiima kana jechuun warra waraqaa eeyyamaa qabu. Ka mana kireessuuf jara. Ka dalagaa geessu jara. Ka dalagaa irraa fiduuf jara. Ka isaan dalagaa geessu jara. Ka dalagaa irraa bakka boqonnaa geessu jara. Si galeemi. Ka huura jirullee huuratti itti dhaqanii irraa fuudhan Jawaar. Arraa asitti tumee birrii buusisiisee yookiin waliif guuranii itti erganii diyaaspoora maan jedhan kun yoo doolaara itti erge huura keessan dhaqu birriin baankiin magaalaa jiraa hin beekta. Namni baankii dhaqeetiin hin fuudhu hawaalaa fuudhu nama waraqaa qabu wal jijjiiranii jechuudha. Biyyatti erganii achi akkasii wallee dabarsan. Kanarratti yoo ati warra waraqaa qabu tokkoof lama warra keessattuu warra hawaalaa dalagu investigeet godhu irratti hundi isii karaa seeraan alaa birrii galchiti. Mootummaan Suudii yoo qaban dhiisu ka Itoophiyaa yoo qaban maa hin barbaada waraana ittiin hidhachiisa amma rakkoo keessa jira. Achumaanuu Abiyyillee gargaartaa soddaa kiyya. Birrii hin barbaada amma soddaan. Jara miliyeenan sochoosu kana birrii miskiina irraa guuree ka Suudillee hin dhiisu riyaala 5,000 ol keessatti qabachuu wanjala Suudii keessatti. Yakka guddaadha jechuudha. Abiyyi immoo waan akkanaa argannaa warra Dubaay waan godhaa jiru amma warra Dubaay waan nyaatee bulu qabu waan kiraa manaa kafalatu qabu. Warra miliyeenaa olii akka jiruun akkaawuntii isaanii socho'u jechuudha. Amma durriyyeen Dubaay guutuu rakkoo hamaa keessa jirti yoo amma yoo guyyaa biraa itti deebinee goofandimii wayii banteef malee si galee miti. Kanaaf ati amma ijoollee tana qabuuf warra huura keessa nama dararu kana qabuuf yoo isaan wal kennuu didan anas siin jedhe ana itti gaafatama anaa sobu as jala jiran tokko isaaniitiin uf beekan anallee na beekanii ani yoo barbaachisaa muqiima qabda. Muqiima kanammoo ijoollee shamarranii yoo obboleessa qabaattan yoo abbaa qabaattan yoo ilmaan qabaattan isin wal quba qabdanii ka quba hin qabnellee jana janaa fidaa nu era warri inboxii yoo warri dhaara hin dandeenye
waan kanarratti xiyyeeffadhu jechuumaa fi yaada waliigalaa waan uummata kana kirisoo qabaatte si dhageeffannaa sa'aatillee goolobeera yoo carraa daqiiqa qabatte dhumarratti warra hafe mu'aadii fi caalaa dhumarratti kenna yoo carraan keetti. Amma dafee dhaabbadhee jira. Mukaan galee carraan afgane taasilee dara. Nayyee gabaabsi caala. Ayee gabaabsi caalaa. Ayyee salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan ooltanii harma geessanii carraa naa kennuu keessaniifillee asitti na fiduu keessaniifillee galatoomaadha. Ka jalqabaatiif Jawaar Muhammad carraa walitti rabbi nu fidee rakkoo Oromoo waliin nu fidee nuti gaamoo ilmaan qotee bulaati warra hayyoota Oromoo faana hirmaachuu dirqama Oromummaan nu fida malee beekneetii miti hayyummaa fi miti kanallee asumaanuu nu beekeera. Rakkoon Oromoo immoo waan nama hin barsiifnees hin qabdu waan namaan taanes hin qabdu waan nama hin goones hin qabdu. Kan dubbachaa jirru lubbuu darbaa jirtu kan ajjeesu waan ajjeesuuf osoo hin beekne kan du'u waan du'uuf osoo hin beekne daa'ima nyaattee garaa hin qabne uffattee dirraa hin qabne abbaan lola diinaatti dhumaa jiruu fi gocha adda addaatiin hidhatti abbaan rakkachaa jiru daa'ima isaanii gadi jiraachisuuf biyyaa baan kanatu nu harka dhumaa jira. Furmaata kanaatiif obbo Johaar eega dheengadda waan kana sheer goote har'a lama moo sadii wanni kun furmaata isaa tahuu asumarraanu Oromoon guutuun argee jira jechuudha. Edda nagaan bulte ijoolleen hangi tokko har'a nagaan bulte jechuudha. Atiin kun viidiyoo amma dheengadda waraabde duratti ani hoogganaa Oromooti jechuu kee dhagaheen ture. Har'a ammoo hoogganaa Oromoo baga taate waan kana baga qabattee gadi baate ani akka nama tokkotti hayyoota Oromootiin komadhe ulamaa Oromootiin komadhe baalageen haa balleessitu ijoolleen waa balleessitu beekaa fi hayyuun osoo jiru aalimni osoo jiru ilmaan ofii gorfachuu dadhabuun baalagee hidhachuu dadhabuun ana akka nama tokkotti hayyootalleen komadhe sheekalleen komadhe beekalleen komadhe. Har'a ammoo atiin kun gabbaatee waan kana dubbachuu gaarummaan isaadhaa kaleessa har'a ijoolleen tun nagaan bultee jechuudha. Kana kan godhuu qabu immoo nama fageenya jiru caala sila namoota magaalaa Riyaa keessa jiran akka Dr. Asiliin baanutti bakka ijoolleen tun bultu ooltu eessa akka dhalatanii eessa akka jiran osoo beekan warroonni waan kana nurraa callisan ulamaa'ii qabna beekaa qabna sheekaa qabna safaara jira jaaliyaa jira magaalaa Riyaa keessa annaasaa jibban naasaa jaalatin an dhugaan dubbadha dhageeffadha waan kana yeroo hedduutti quuqamaa turre itti rakkachaa turre itti saalfanne akka eenyummattiis itti saalfanne akka islaamattiis itti saalfanne itti qaanfanne uumama rabbiin uume abbaa fedhe haa ta'u akkanatti gochi kuni re'ee namni seeraan qala jechuudha. Nuti ni salphanne salphina kana keessa osoo beekaan jiru hayyuun jiru sheekhi jiru nurra nu qaanessee ilma kiyyanin qabadda ilma kee qabaddu kotta ijoollee tana seeratti dhiyeessine adabanna waliin jechuu dadhabuu keenyarra kan ka'e bara 2024 eegale wanni kun ji'a 9ffaa gaafa kana walloo fi arusii wallole janiiti walloo fi arsii jechuun beeke hawaasa guddaa hawaasa kabajaa waliif qabu hawaasa afaanii wal fuudhee nyaatu bara. Duriyyee magaalaa keessaa saaratti timtee waan kana daladdu arsii fi walloo lejeet Oromoo kutaa 11 fi Injeeriyaa keessatti teessoo har'a teessoo warra sii komandooti har'a teessoo wallooti jee Oromummaa waliin qabu jaarsummaa waliin qabu afaan waliin qabu amantii waliin qabu waliin haasa'uu dadhabee warri magaalaa keessaa addaan taa'ee har'a teessoo warra wallooti har'a teessoo warra arsiiti jechaa ture jechuudha. Hayyoota keenya beekoota keenya sheekolee keenya kana godhe dhugaa isinitti madaggeeffadha. Kuni maal agarsiisa? Namni beekaa ta'ee Oromoo ta'ee eenyummaa ofiitiin amantii ofiitiin walis siqee hayyee duriyyee waan kana dalagaa inni magaalaa keessa waliin jiru maaliif wal baqata? Maaliif ijoollee ofii hidhachuudhaaf gabbayeen dubbanne waliin mari'anne? Filimaa moo maali lubbuun du'aa jirtu? Ilma isaa duuta hin callisa. Har'a ijoollee miti jechuudha. Ijoollee wanni isin beekuu qabdan. Hooleyyii biyya Arabaatu kana godhaa jira. Kana jechaa jiran jechuudha. Hooleyyii miti ilma namaa rabbiin sammuutti kennee uumeera. Baalageedha. Baalagee immoo waatu duuba jira ijaarramte. Asiniif nama Jawaar keenya baga si qabaannellee baga waan kanallee goote furmaataaf illee dhufte jalaan hafin eega qabdee gad hin dhiisin warra biyya faranjii jiran nama lama jira. Namni lama kan baddeen gaddaa ijaarumsa maallaqa guuranii meeshaalee bitaa turan namni lama sheer hin godhamne. Tokkolleen biyya jira. Sanillee keessas siif ergina. Namni takka namni badii kana dalage maa abbaa kiyyan taane kan na dhalche rabbii waajibna godhe hidhaa haaseenuuti itti gaafatamuuti. Maaliif ilmaan yatiimaa dhumaa jirtu. Mucaan dheengadda haadha xiyyaafan hafaa nam tokkichi abbaan na dhalche abbaan isaadhaa amaara harkatti du'e jechuudha. Reeffi isaa amaara harkatti hafe jechuudha. Har'a ilmi isaadhaa godatti hafeeti haadhi tana malee hin qabdu hafte yatiima isaa gadi guddisuu biyyaa bee Jawaar.
hanga kana salphanne diinni maal jiru jira isiniin kuntun akkatti lubbuu qalutti jira edaa biyyi keenya kanaaf nagaa dhabdee nuun jechaa jira jechuudha. An akka tokkotti immoo hayyooti Oromoodha hayyoonni bal'aan beektonni bal'aan Oromoo walloo hawaasa Oromoo bal'arraa cittee qofaa osoo jirtu diina keessatti osoo halkanii guyyaa reebamaa jirtu rakkachaa jirtu gaafa maqaa kanaan walloo maqaa dhahamtu hayyoonni bal'aan gabbahee maaliif kun ta'a jiran wallootuun baalageedha haa dhaabbattuuti ijoolleen ishii haa qabatanii jee duula guddaa godhuu qaba ture. Maaliif nutiin kun abbaan keenya Oromoo guddaa Oromoo bal'aa hangafni keenya obboleessi keenya Oromoo bal'aa Oromoo guddaa maaliif aniin kun quxusuu tahee hangafoonni kiyya abbaan kiyya yoo nan gaafa roorrifamu gaafa alagaan miidhamu narraa callise maaltu natti dhaga'ama. Kanallee asumaanuu Oromoo bal'aan komadhan akka ilmaan walloo tokkotti. Oromoon bal'aan gocha kana dalagamu. Hawaasni Arsiitii fi hawaasni walloo gaafa rakkoon uumamte namni uummata keenya jalqaba lubbuu isaadhaa faana rakkachaa ture. Kan madaa yaalaa ture dhugaa jirtu hawaasa kana jechuudha. Dheengaddani beekta wallisaan biroo ibsaadhaa dhufe wallootti hanga qotiyootti qalanii keessummeessanii araarri kun akka bu'uuf dhaabbachaa turan. Muhammad Shurrubbee waan kanaaf osoo dhaabbachaa jiru manguddoo walloo ni qaanfanne jettee mataa qaqqabattee oduu haasottuuti gama shashamannee deemanii akka waan kana gadi dhaabbatanii walii galanii nageenyi kun dhaabbatu ijoollee seeratti akka kennamtu oduu godhamaa jiruuti kun ammas jalaan dhufe jechuudha. Ijaarsa duuba jira ijaarsa diinaa ta'e ijaarsa daldalaa ta'e hin beeku. Kana lamman keessa isa ta'e jala deemiitii jabaadhu galatoomii wanni kun magaalaa Riyaa keessatti gadi dhaabbatee osoo atiituu Arsiidha atiituu Walloodha atiituu Harargeedha jimmaduun jenne nuti Oromoodhaan qaanfanne nuti Islaamaan salphanne kottaati ijoollee tana ofirraa haa kenninu kanaaf nagaan haa jiraatu janii hanga dubbatanitti hanga safaaraa Riyaa gabbee seeratti dhiyeessisutti jalaa nafin ani komiin guddaan qabu teessoo magaalaa Suudii keessaa kan uummata kana ilmaan akka isaan irraa callisan isaan kana jechuudha. Fayyaataa jiraadhaa na offolchaa ilma qotee bulaati dogongoruu mala beekee dubbanne rakkoo Oromoon na dubbise. Salaamu alaikum. Galatoomi ulfaadhu. Ayyee galatoomi hunduu dhugaa doo haasaa bullillee waan bareedaadha. Jes qabxilee hedduu dubbattanii waan takka lama. Namni tokko maal jee Suudii dhaquu sadarkaa sodaachuu irra dhahinee jee. Kun balaadha. Amma dura dubbadheetiin jira. Diinagdeen Itoophiyaa diinagdeen Oromiyaadha. Uummata san tinnisuu hin danda'u. Biyyi suni qabeenya lama qabdi. Qabeenya uumamaa. Dachii bishaan ishii gara tokkotti ofirratti kun ilma namaati. Uummata miliyoona 130 akka Itoophiyaatti akka Oromootti meeqa 50-60 hin beekne. Diinagdee biyya isaanii miliyoona 30 deeggaruu hin danda'u. Biyyi sun yoo tufuu barbaadu taate uummanni keenya gara fuulduraa jiraatu yoo barbaade taate tokko qabeenya uumamaa qabnu dachiif bishaan kana misoomaan cimsuu barbaachisa. Kan lammataa is human capital. The labor humna namaati. Ijoollee lafaa dhuftu tana barsiifnee leenjifnee ogummaa teeknikaa barbaachisaa export godhuu qabna ilma namaa. Eessatti export goone beektu? Irra jireessatti Middle East biyyoota Arabaa kanatti. Maaliif diinagdee guddaa qaban humna namaan qaban. Biyyoota Arabaa keessaa immoo biyyi guddoon saffisaan guddachuu deemtu addunyaa kan waggoota 30 keessatti diinagdeen guddaan guddachuu deemu Saawud Arabiyaadha jiran. Wanni biyya isaanii deddeebi'uuf umraa qofaaf miti. Biyya san qorachaatiin jira. Biyya san hubachuun barbaada. Maaliif hireen teenya hireen diinagdeedhaa inni guddaan Saawud Arabiyaa wajjin Chaayinaa caalaa Ameerikaa caalaa. Maaliif diinagdee bal'aadha. Biyyoota Arabaa keessaa ummataanis bal'aan isa. Humna namaa barbaada. Wanni nan barbaadu maal beektanii? Yeroo tiyya amma asitti baalagee wal ajjeeftuu fi wal tumtuu irratti osoo hin ta'in pilaana baasuu irratti maaliif waggaa 10 irraa waggaa 5 irraa 10 irraa 15 irraa Saawudiin hojjetaa akkamii barbaaddi? Narsiidha moo injiinara moo amma bar gabara export godhaa jirra. Maaliif ijoolleen asii deemtu afaan hin beektu. Barnoota teeknikaa jabaas hin qabdu. Akkasuma taate mana namaatti. Sanirraa amma ka mufariyaat faana asii ol ergan kanaa miti kan hin barbaadu. Ijoollee teenya Gibsii agartaniif ijoolleen Ijibtii achi jirtu. Waan akkam dalayti. Maal waan biraatti waan arabataniif hin afaan arabaa danda'an barnoota kwaalitii barnoota isaaniitti bareedaadha. Wanni nuti irra fuulleffachuu qabnu ijoollee hireen teessanii leemmaan teessanii Saawudiidhaan walitti hidhaadha. Isin kijibu. Amma meebii miliyoona tokko qabna.
miliyoon kudhan achi erguu danda'uu qabna akka warra Banglaadeshitti akka warra Paakistaanitti. Warri biyya kanaa biyya Arabaatti hundi isaanii maandisa. Exactly. Tokko ijoollee tana ka bishaan irra yoo yaatu kana ambaasadara Saawudii argeetiin ture, ministeera isaanii adda addaa yeroo adda addaa argaatiin ture. Ni barbaadan nama biyya keenya. Garuu nama biyya keenya akkam barbaadan. Tokko ka barnoota gaarii qabu, lama ka afaan qabu, sadii fi hunda caalaa kan naamusa qabu. Ijoollee dira gaafa haraqee isaanitti fiddee ijoollee isaanitti hoggaa wanni isaan bar lolaniif ijoollee isaanitti jalaabata gaafa diragnii fi haraqee itti dhaqe. Dur maqaan keenya amma kanaan hin ka'u. Amma kanaan ka'u eegalee jira. Wanni maqaan na dhaggeeffadhaa Oromoo sirriitti. Wanni amma achi ta'aa jiru kun hiree ijoollee Oromoo ijoollee Itoophiyaadhaa gara fuulduraa cufaa jira. Mootummaa fi gowwaan waan qabu gadi hin dhiisu. Amma kun daatabeesii jiru kudha shan fixa. Gaafa namni Itoophiyaa irraa dhufu, namni Oromoo irraa dhufu, nama ajjeesa, wal ajjeesa jaame, diraga dalaga jaame, khalaas ni cufamaa jechuudha. Wanni silaa nuti irra Saawudii wajjin goshee goonu, wanjalanyaa keenya nuu qabaa osoo hin taane, mindaa keenya nuu dabala, ijoollee teenyaaf inshuraansii nuu kennaa. Sarratee manaa qofa osoo hin ta'in narsii nurraa fudhaa, doktoroota nurraa fudhaa, injiinaroota nurraa fudhaa. Akka amma abiifaa taphatan kana osoo hin ta'in ijoollee teenya sila baatii jaaf. Kolleejii xiqqaa tokko seensanii afaan akka barattu. Naamusa akka horattu. Aadaa achi akka barattu. Akkasitti erguu akka qabnu. That's what we're supposed to do. Teenyaarra waa'ee yaala waltumuu silaa dubbachuu hin qabnu ture jechuudha. Kanaaf wanni Suudii deemu Suudii irraa hafuu hin dandeenyu sinitti hima. Diinagdeen teenyaa fi hireen teenya biyyoota Arabaatiin Suudii, Qatar, Emirates, Kuwait wanni silaa osoo mootummaa qabaanne duriyyee barra duriyyee warri aangoo irra jirtus duriyyee Suudii irra walitti kanaan addaa miti. Osoo namni sirnaa jiraate arra negotiation nuti Kuwait wajjin qabnu Joordan wajjin qabaachuu qabnu akkaataa nama hanganaa amata nurraa fudhadhaa. Mindaa immoo gadi hin cabsinaa. Ni beektan Suudii keessatti Itoophiyaan mindaa gadi argatti nama hundaa gadi. Sani kana negotiate godhamuu qabu. Keeniyaan biyya saniin ture. Uummata ajaa'ibaati. Jarman amma namni 250 irraa fudhachuu deemti. Jarman. Qatar dhayitanii eerpoortii akka jiru isaanii jira. Maaliif? Afaan danda'an. Naamusa qaban. Ni dalagan jabaatanii. Yakka kanaa kana keessatti agartanii jechuudha. Wanni irra dalaguu qabnu waan akkanaati jara keenya. Shira mootummaan keessa jiru irra geenya takka takkaan. Mootummaallee jimlaan hin keenyu sinti hima. Eembasii keessa eenyu waan kana dalaguu deemu irra geenya. Community keessa Saawudii xiqqoo tana dhiisaati Itoophiyaa guddoo Saawudii keessa namni keenya ka jiru yoo akka muddati miliyoona tokko lama. Miliyoon 120 keessa maafiyaa 120 guurree gayyaafne jira. Saawudittis namni eembasii taa'ee waan kana dalagu jiraannan gaffuunes saaxilla itti gaafatama. Taphni akkanaan jiru. Hunda walirratti jumlaan deemuu hin barbaadu. Garuu amma nama Saawudii tokko dubbisaa hin ture har'a. Eembasiin Itoophiyaadha. Gaafa tokko waa'ee ijoollee ajjeefamuu kanaa akka ishuutti itti kaasee hin beeku. Ambaasaddarri Saawudii jiru bar bakka bu'aa keessan hojjetaa lammiilee Itoophiyaadhaa biyyisan jiraniiti. Hojiin isaa nageenya keessan, dantaa keessan tiisuudha waan biraan qabuuf bikkisanii. Hariiroo akka mootummaatti mootummaa lamaan fidu hunda caalaa garuu hariiroon nuuf Saawudiin qabnu lama jarana. Tokko daldala bureetti erganna, midhaan itti erganna. Hojiin ambaasadara daldala san faasiliteetu gochuu. Hunda caalaa immoo nuti Saawudii irraa argannu nama ekspoortitti goona. Nageenya mirga dantaa lammiilee sanii kabachiisuun hojii ambaasadaraati. Gaafa tokko gaana jedhe gaafa dura jedhe guruhaan achi dhaqee afaan Arabaan beeku. Maal godhaan jee ambaasadarri afaan Arabaan beekne maal godha biyya Arabaati. Ambaasadara jechuun bar dubbii himaa keeti communication officer keeti biyya saniif. Hagarab shaan hundi uumamtee maqaan biyyaa badu ambaasadarrii fi hojjettoonni embaasiidhaa waan kana ishuu guddaa godhanii poolisa wajjin ta'anii community wajjin ta'anii ulamaa wajjin ta'anii ijoollee tana qabanii adabuu danda'uudha qaban jechuudha. Kanan goone ammas godhuudha danda'uudha qaban. Kun waa'ee siyaasatii miti waa'ee paartii lamaatii miti. Akka lammummaatti waan godhamuu qabu jechuudha. Warra ammas irra deebi'e warra as keessa jirtan
Hadda daatiin waan dada hirmaataa akka turtan fakkeenyaaf warra haasoitan keessaa hoggaa namni ajjeefamu gastii irra warra turtanii jira amma ijoolleen keessaa naa dhufaa jira. Tatarteef afaan lallaaye amma booda hin dhiifnu. Kanuma wal qabatee waan amma aslii kaasee taran gad jabeessa. Rakkoon kun akka haaftu barbaaddu dubbiin kana jaarsummaadhaan maaliin du'aayiidhaan himiti kana. Baalagee akka ilkee raammoyiteetti buqqaasanii dhabamsiisuudhaan kan sirreessan. Akkami goona kana. Very simple crowd sourcing. Crowd sourcing jechuun uummatatti gadi facaafna. Amma booda namni aslii jedhamu tokko yoo wanjala hojjete nama Jawaar jedhamu biratti maxxanee jira irraa lafa kaa'annee aslii naa meereef. Asliis Jawaaris waliin naasaatila. Abbaa yakka hojjetus nama inni bira taa'ee nama inni mallaqa erguuf nama waan godhuuf kanaas warra biyya alaatii waa ergu kana hanga tokko argadheetiin jira. Baay'ee waggaa eeruu fiddaan callisee maxxansu maaliif jiru namaati. Eeruu waggaa fiddan dura viidiyoo isaan haasayan hanga wayyaa zamana ragaa fi baati namuu if waraabee jira viidiyoo san ilaala dura. Lammaffaa chaat guruppii waatsaappii keessatti sanis ni ilaala. Voisii walii dhiisan fi risiitii malleen ittiin ergame. Kana naa ergaa. Saaxiluu qofaa miti biyya feete maan jiraanne maan maarsi irra hin jiraanne. Karaan faranjiin amma akka itti funyaan qabdee biyya feeti si baaftu barbaadu jirti. Anaaboo kee jabbiin irra jettee jiran. Faranjii ofirraa si darbuu deemuu deemu citizenshippiin kafar siin godhu. By the way Norway keessa lammiilee Eertiraa lammiilee dhalattoonni Eertiraa kan lammii Norway ta'an akka ari'aman beeytanii. Ameerikaanis Trump ni gammada badhaasa kenna nama akkanaati yoo jennee warra akkana hojjetu. Kanarratti dhiifama walii godhuun hin jiraatu. Dhaamseen dhumaan kennu odeeffannoo naa ergaa walii ergaa garee tokko ni ijaarama. Asirratti labsinu booda akka inni hin goone garee tokko ijaarree waan reefu jenne kana eenyutu maal hojjeta? Kaja'uun maalii fi fuuldureen uummata keenyaa fi Saawud Arabiyaadhaa takka laaftutti ilaalluu miti. Diinagdeen teenyaaf Saawud Arabiyaadhaa wal qabattee deemti. Saawudiin dhukaafamuuf deemti akka diinagdeetti gara fuulduraatti. Hiree hiyyummaa barabaraa kana keessaa bahuudhaaf biyya teenya misoomsuun dabalata hamma feetu otoo biyya teenya misoomsine lammiilee isii tana misoomsine lammiilee sana barnootaan afaaniin dandeettiin goone yoo biyyoota Arabaatti ekspoort goone malee guddachuu inuma hin dandeenye. Inuma hin dandeenye. Wanni an gochuu barbaadu namni keenya karaa bishaaniitiin hanga deemurra namni deemaa akka karaatti deemurra namni keenya biyyatti barsiifannee afaan barsiifannee ogummaa teeknikaa qabsiifnee narsii goone dooktar goone injiinar goone afaan Arabaa akka bishaanitti akka dubbatu goone Saawudiittis Katarittis embaasii keessatti looyeroo dhaabnee fi mirgaaf dantaan isaa kabajamee fi akka jiraatutti akka ashkaraatti osoo hin ta'in Filipiinoodhaan Indooneeziyaadhaan Ijiptiin walqixa dorgomee dandeettii isaatiin dorgomee akka qaxaramuu barbaannaa jechuudha. Yeroon sa'aa hamma sa'aa 48 waan kana dabarsuu jira. Kana irratti dabarsuu hin qabnu jechuudha. Kaan irratti dabarsuu qabna. Kanaaf hangasii garuu amma itti seennee jirra hamma waan kana hiddaan dhabamsiifnutti hin dhiifnu. Yakkamtoota kana nu ergaa warra yakkamtoota dahoo ta'us nu ergaa warra biyya alaa maqaa fooshaatiin haa taatu maqaa maaliin waan kana godhaa jiranii keessa jiranis nu ergaa tarkaanfii barbaachisaa irra fudhanna sagantaa bareedaa ture hedduu galatoomadha anillee kana boodaas immoo geebiraa tokkoon seenaa ulfaadha marii bareedaa ture rabbi nu haa milkeessu rabbi nagaa haa buusu rabbiinis akka mararaan jee rabbiin faranjiin abbuma tattaafate wajjin dhaabatti. Rabbiis wanjala nyaannu irraa barreessaa nutis balleessuudhaaf haa tattaafannu jaa nagaan naa bula.